Ayyee. Waan ho'aa dhudhuudee Yaa ittumaan jira. Waan qilleensi jijjiiramu jira. Amma amma sa'a kana oowwa ture miti, oowwarraa gara qabbanaa jijjiiramu jira. Yeroo qilleensi jijjiiramu akkana ta'a jechuudha. Amma qabbanti seenu jiru saniif bara. Taakiifa banadheetiin rafee beektaa, AC banadhee saniif ni na jedhe. Shaayii maalii uumamaa argite, waan ho'aa kana of jalaan deemu garuu. Dhugaan dhuguu moraaleen hin qabdu, dhuguma si dhukkuba. Yes, maraa miti, xiqqishuma. Uummanni na dhukkubuu keessatti kofaltamoo ibsaati sun kofalchisaa jira. Maal si amma uummata kofalchisaree si dhukkubee min allaa sila achi jiraadhee wanna si jedhee reeti bara. Waan tokko tokko anaa min laata mee maal godhu garuu ammas jechuudha. Are you okay? Yeah, I'm okay. Maal siin jedhaa nogee beektuti. Ay, naga qabdaa jiran, na gaafataa jiran. Okay, bakka haasuun akkam, nagaa fayyaadha. Fira ni qabdaa? Silaa firri kee, firri kiyyaana si qofa jetteesi. Firri keessu qofa jechuun hin qabne, garuu ifatti sima firri biyya. Osoo bira jiraatte maal gootaa fi naan jira. Deemtanii gargaarsa hin qabinaan durfafaan na qabe. Inshaallah. Osoo bira jiraadhe waa meeqa godhaaf, maal taatan ani kinki. Itti maal jechuun jaansi bar namni waa godhu osoo hin taane wal bira jiraatta waan tokko tokko itti qabdee kan danda'u. Asiibi as keessa qifii godhee fayyite maakin teessa. Itti qorsii godhee kana nyaadhu, san nyaadhu, kana dhugi, kanarraa fagaadhu. Waa meeqa jira? Kana uummanni. Wallaahi lazii. Dadhabee dadhabee taatu. Killee hojjechuu fi dadhaba. Shunkurtii dandeessan. Shunkurtii dandeessan. Shunkurtii dandeessa dinnichaa geessu saniin gaa. Jechuudha. Dubbatu. Rakkoon qabu laal, qirxif qirxif manaasir illee taatu godhadhee qirxif qirxif godhee. Achumatti dhumatti gaa. Laa ilaaha illallah. Waan jetteef qabdii isin ana beekaanis. Inni himu. Ajoos qillee. Kootu inni himu. Nimi wallaahi lazii. Na kadhadhu, dhugaa rabbi himuu hin deemu. Wallaahi waallee taatu ima si hambisa. Warabban. Ima si hambisa waa. Waa ima si fida garuu. Waan biraa. Eh? Haa, rakkoo hin jiraa. Waan nama mina qabda. Hin jedhiste wallaahi. Nun taan qaba. Hin himu, akkamitti hin himu? No, hin himu, maal taate? Barbaachisaa garuu. Aspeeshaal. Hidii himuu deemtaa, hin himu baran. Jechi jechuma siin jedhe argaa. Jecha akkasii sun barachuu qabdaatiyyuu. Amma namni tokko tokko xiqqoo ishiidhaan namni seenanii hojjetan. Qillee shamarran yeroo baay'ee osoo hin nyaatin qilleensummaa waan hojjetan sanii quubsaan. Hidii himuu deemtaa? Abboo arsi inni muu godhan sana. Maaltu? Hin Yoo irra sii jira. Waan biraallee na bofaa sii godha wallaahi. Shaa godhee jira. Yaansi shaayii illee bareeda siin dhaaba. Shaayii bareeda siin. Akka dhaabbummaas dhugaa. Shaayii hin dhaabda. Nyaata Yaa nyaata ajaa'iba godha. Ayyoomillee kan hin dabre kan keessan. Yaa? Keenyatu nyaata godhu jira isin garee. Nyaata nyaattee dalaga nyaata kai godhadhu naan jedhe ani amma godhu ati godhadhu hin jedhe. Qoy nyaata godhuu hin dandeessaa jennaan. Salaxaa malee nyaata takka godhuu hin beeku jedhe. Yaa'u salaxaa nama dhibaa shan timaatiin cakkeetuma akkama godhu. Salaxaa malee takka hin beeku jedhe. Guyyaa tokko irraanfateetuma ruuza ajaa'ibaa tokko dalagee na agarsiisa. Kana eenyu dalagee jennaan anaa anaa dalagee jedhe. Maaliif arkeen dura malee viidiyoo ciccaree waa hunda gisee godhu na ergee. Hayi kana sumaat dalagee jennaan dheengadda salaxaa malee waa takka hin beeku jennaan akkaataa kushinaa nan dhaabneef akkas hin jeenaan hin jiru. Rabbi sodaadhaataan kushinaa maaliin isa dhaabame. Ayii kushinaa maal isin dhaabaya? Shamarran baranaa maal nama gootura yoo ati nyaata hojjetu beeku. Salaxaa malee waa takka hin beeku jeeti. Raanfatee ruuza godhee. Seenaa jaalladha. Seenaa jaalladha. Hima tokko hin dhageenyeeti. An san akka dhagayeef san akkas hin jedhe. Maal jedhe beektaa Jalfadiloon? Intaloota akka jaarsaaf jaartiin jira. Kazaa haroo. Kazaa gaafa wayii jaarsi ganama osoo hin kaatu hin ka'in jedhee rafti rafti jedhee kaasee ka'ee deemee nyaata bareeda isaa godheef. Kazaa nyaata godhee fi qopheessanii waliin nyaatan. Guyyaa boruu taallee amma ganama wayita ka'an. Waa'ee buttaayyee. Adii ni marafta ammallee. Ni marafta. Jaarsa kanaan laaleen maa kaatee nyaata nuun hojjennee jennaan nyaanni kee kan malee sun baay'ee mi'aayaa jettee. Ammallee akka inni ka'ee kushiinaa seenuu eeylisiin. Duunoon sun akkanarra hin geenye. Sun akka hin geenyee fi yoomillee ta'u sirra hin ga'u yaadni waan akkasii. Yaadummaan si seenuun. Ayaa? Ani ammallee bari hin beeka sin hin jenne inshaallah waan takka hin beeku. Lukkukillee si qullee ajaa'iba sii xabbasa. Ni beeyta siin hin jenne baraanis. Yaadni ajaa'iba qabda wallaahi. Ammas hin beekan hin beeka siin hin jenne. Yoomii beeyta siin jedhanis hin beeytu salaxaa malee hin beeka. Akko maashaallah akkas jedhee. Ibsaan nyaata godhuu beekattee namtee aleegin. Ajaa'iba. Astagfirullah. Geemii taphadhaa naan jedha firri kiyya. Haadha faaxee seente Jaalfadiloo haadha faaxee finnu. Fidee Jaalfadiloo Jaalfadiloo haadha faaxee fiddu. Maa? Baay'inni. Baay'inni. Nama waliin jiran of fakkaate. Jaalfadiloon nama waliin jira. Ibsaayyee. Ingisi qabatee toofeera qoy. Maal egaa? Maddii si gorfatee si jala jira leencoon. No. Amma inni argachuuf isin duuba argachuun takka. Dura ammoo nama wayii waliin jira chibbiraa bahe inni argachuuf isin argachuuf. Leencoo keessan dalagaa isaa laal goottu. Warra maal dalagaa jirta? Salaamu alaikum. Nama kana hin beeka. Eenyuun maqaan isaan dagadde Ibsaayyee? Hey teacher. Irsoo bakka hin beeyi. Irsoo yaa irsoo hin beeka. How are you? Warra wala I'm fine. You are good. Maki warra soddaati dubbisi kaa maal taate lubbu. Obboleessa ibsaatii bar. Haasa'u jirtaa osoo ati hin fixin jidduu. Maaki eessumaa? Maakiin hin jarjartu qoy. Hin jarjarin ati mica afaanii waa si fuudhuufi. Egaa ati fixee booda malee haay haay akkamittiin jaala faaxee Akkasuu taate akkasuu Ana taate akkuma ijoollee biyyaatti dubbise by the way. Akkam nagaa fayyaadha. Jirta akkam ati bullo nagaa Jira nagaa fayyaa alhamdulillah. Fayyaa keetii. Nagaa nagaa. Wallahi nagaa qabna nullee nagumaa isin hunduu Nagaa qabna alhamdulillah. Jirta Jira maatiin nagaa nagaa. Hunduu baga nagaa taate. Ayyee galatoomaa. Jiru maal fakkaatti ree bulloo? Bareeda. Bareeda. Korma baddaan ta'e baddee qo'ate. Gubbaa kana. Maal inti so anaan dubbataarra? Eenyuun dubbachaa jira ree maakii soddaadha maakii ol kabajnaa qo'ate. Kormaa keessaa. No kormaa gubbaa kana kormaa lukkuu kana. Kam leencoo moo? Leencoo gurbaa yooma kana taateen. Akka nama na quban qabne maa godhatta? Maaliif quba qaba? Uuma takka quba hin qabu waan addunyaarra hin jiru. Qaata luka baasa jedhiin akkamiin na quba hin qabne. Bada bada waan ofii sitti lukatti baasee mucaa. Laa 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 anaa miti nama birootii godhe asirra oolan malee. Allahu akbar. Maashaallah garuu. Maqaa nan balleessin itti himi ka bakka ooltu. Maal beekan? Ofirraa himi wallahi. Ibsa ibsa. Ibsa. Xirsoon adeema nama bar dubbii wayii qaba bar dubbii ajaa'ibaa dubbachuu dhufe yarra beekta. Maa kun osoo eessummaa jira eessummaa si haadha gahure. Anumatu waan fixullee anuma fixa. Yeroo biraa goona bakka isinumatti himee isinummaan fixan rakkoo hin qabu. Baala ayin afaanii ta'uu keetii akka keessa. No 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 no. Waan akkasii. Chee jedhi yeroo si gaafatu. Chee jedhi yeroo si gaafatu. Lawlo wallo. Chee jedhi. Bakka hojjaan saalfatee deemu. Bakka deemeera leencoo ishii. No no mangisi de taa malee. It's okay. Rakkoon qabu kafa dhugaa argeessi dabbareera deemeera bara. No wallahi. No wallahi. Waa soitaa qoy waslaatta. Dhaga'e. Akkam jirtan ofiisin? Wallahi nagaa isin Saayii kalee tiktook irraa si dhabee bar tiktook hin na dabbare akka. Kalee bara ofirraa karaa deemne illee sanuma fiseen. Yaa shuggutiin akkasanaan jette gaafannaan akkam jirtarree? Nagaa qabna wallahi galata rabbi akkamatti. Jirra wallahi galata isaa. Fi wanni fi duraan akkam jirtarree hin jettu akkam jirta jetti. Maal akka ta'e hin beeku si kabajuu eegalee bar. Waan sana nu arge. Ani ibsaa takka yoo waa jedhee malee takka wanna hin beeku amma immoo sodaachuu saalfachuu eegale. Sanuu barbaade isin jetteen. No soddaan nama kabajamaa godha haa kabaju kabaja. Maal anaa soddaa miti anaa obboleessaa bar. Yaa si obboleessa rek obboleessi illee maa yoo kabajame normaala. Anaa obboleessaa. Faamilii taap godha yalla. Namni bira hin jiru bartaattaa godha. Ibsaa jala rifeensa gungurraacha ta'e. Rabbi sii laaffisee barsi homa hundaayyuu. Gurraachi bareedu. Feetu gurraacha, feetu daalacha, feetu diima. Ilmi namaa jijjiiramuudhaaf qalamiin diba. Yaa makii. Ante mataa gurraacha anuma margaa jira bar. Kajaalfanii loo jiraatti. Kajaalfanii loo yaadadhe. Jijjiirama. Shuggutashin. Maakishaatiin si dabbare nama biraa galchi bakka ibsaan deema. Jala obboliin ola. No niitoorkii qabaa jira bar niitoorkii qabaa jira malee si'ii miti. Isiin niitoorkii qabaa raani. Ayee jama. Maal taate? Shugguti maal taate? Jira bannaati. Maaliif nin deemee itti leencoo? No jechuun yoo taphachuu barbaadde. Obboliin lama qofa. Laa taphachaa hin jiru. Makii mallee dibata jira dabar wajjin ala turree dhufaa jira. Giiftii 60 waan 60 qabu jechuudha. Akkasuma itti taphachaa jira. Obboliin afur lama.